dhugaa rabbii jechuudha. Ani isee gammachiisuuf malee isee aarsuuf miti jechuudha. Waan hundumaa keessattiyyuu akka isheen gammaddu dheetan fide malee akka isheen mala kana irratti maltu hin beeku. Maaliif jennaani kan yuutuubii banee yuutuubii ishee irratti viidiyoo gadhiisuuf akka isheen guddattu malee akka isheen miidhamtuuf miti jechuudha. Dhugaa rabbii gara laafummaa kooti jechuudha. Kan isheen lafatti na gangashite na reebdee jechuudha. Lafatti gangashite na tumte. Atumuu caangoo hin jiraanne na ajjeefti jechuudha. Beekamsi dhiisadhaan jetti. Kunoo sammaa kana iyyuu haasawutti jirti jechuudha. Silkii hariikoo ni ta'uu qabu. Ilmayyoon boo'e malee narraa hin galu. Amma sila jechuudha. Gaafa isheen na reebdee narkaa fuutuu dha'uu wallaalee miti. Beekaan isa dha'uu wallaalee jechuun namni maallaan jedha. Mana silkii haasa'u isheen dha'u. Sammaa kana iyyuu haasawutti dubbachaa jirti. Garuu mataan koo sirrii nan jiru dhugaa rabbii. Maaliif jennaan anatu beeka keessa koo baay'ee tokkoon beeka. Yoon gaarii namaaf yaade namni nan dhiisee iyyuu gaarii namaaf yaadu dhugaa rabbii. Ofii kootiif hin jiraadhu namaaf hin jiraadha malee. Yeroo kan namaaf jiraadha namni immoo amaanatti yaada sharrinatti yaada yeroo hundumaa jechuudha argeera waan hundumaa irratti adda baafadhee jira. Boo'ee gaafa boo'ee dhiisu duduu mucaan koo gaafa na duukaa gaafa mucaan koo dhufee na duukaa boo'uun achi as darbee jechuudha. Darbee haasa'utti isheen ammayyuu silkii haasa'aa jirti. Nageessu sagalee isheen dhaga'amu miti. Namni guddattu jedhee gaafati yaaddee fiddee sobdee mana sitti maal ta'e mikinaa ta'uun ta'e waan kana sirratti gootu baay'ee sitti dhaga'ama bakka. Baay'ee sammuu koo natti fedhu dhugaa rabbii hin beekan. Jechuun dhalli namaatu waan gaarii yaaddu gaafa waan hamaa sitti yaadu maamna dhositti haasofti natti hin agarsiiftee haasoftu. Ishee gaariif yaaduuf hin fide malee akka isheen miidhamtuuf miti. Yoo hojii isheetiinis argatte fiildii isheetiin argatte yookaan immoo carraa biyya adeemtudhee dhugaa baay'ee tokko huqqattee jirti. Afurdattudhee waan alla bibbitaa mucaan koo hin nyaatu man ishee nyaachisu. Garuu isheen immoo kanarraa mala natti malte jechuudha akkuma isin argitan. Ergasii bakka nagaan qabuun keessi koo sirrii miti. Kan hin sila dhufee asitti galee bashannanaaf miti. Amma boo'an as viidiyoo banadhee hin boo'u. Sila boo'ee fixadhee tan dhufe waan ta'eef hin boo'u carrama kooti. Dhugaa namni naan boo'u carrama kooti. Yoo maal ta'e godheen dadhabe galata qaba. Dhugaa galata qabu tokko. Hin sobde jechuuf bagaja keessan hin argitan. Dhugaa rabbii ija keessaniin baga argitan. Maalan godhe isa kana jinjanaadha. Yerootti isheen jana jantuu fi yerootti isheen sharrii haasoftu nan beekaa nan dhuma kootu na beeka. Dhugaa ajana jantu ijoollee durbaati waan ta'eef ittiin garuu gaafa isheen sharrii yerootti rafuu yerootti manaa gabba'u haasoftu ilmi namaa nama duukaa baamne isheetti na duubaan baata.
gabaa zayitii bitadhee si waamuun beekte silas maalan gabaa maaliin naqaasumarraa bitadhaa kun na duukaan baatu isheette maaf isheen boolla naa qotaa jirti waan ta'eef yeroo maamiti ani yoon du'e yoo waan ittiin fakkaate dhugaa rabbii yoon du'e yoo maal ta'eyyuu mucaa kootiif harmee koo bichaadha kan natti dhaga'amu ati koo yoon hin jiraanne hin jiraattu jirayyuu dhugaa rabbii yoon hin jiraanne hin jiraattu maaliif akkan itti haadha koo jiraachisaa natti beeka waan ta'eef jechuudha ani jiru taanaan hin jirutti bakka gabbaatee kadhachuudha dhugaa rabbii isheef hin jiraadha mucaan koo yoo bare bor qabeenya koo falmachuu danda'a yoon hin jiraatin namni haadha kootii qabeenya koo kennu hin jiru mana isheen itti galtee jirtu keessa ari'anii baasu yoon hin jiraatin jechuudha yoo mataa koo hin jiraatin keessaa darbatanii baasu jechuudha bakka kanaaf nagu isee fi yaada malee biloon sodaadhu inni si ajjeesa naan jettu ijoolleen tokko tokko natti beeka mala isaa jireenyuma biyya lafaati waan hin gochuu danda'u hin qabu biraa deemuu namni mataa gosa hin dhukkubsu sa'aatii namatti viidiyoo kana gadhiisuu hin beeku lammataan kun baay'ee natti naanna'ee jira dhugaa baay'ee tokko laa'umnaa ol baay'een bu'aa olee dhufe bakka keessan iccitii koos nama dhoofadhu jireenya jiraadhuuf nama dhoofadhu waan nama nan godhaa amma qabutti amma mana kootiitti garuu kana namaa godheen dubbadhu bu'aalee isa nama baattu kana utuu isheen kutaa kudhan barattuun biteef achi taa'ee ilaale kana'uu galataan dhabe ittiin deebitee amma na ajjeesuuf deemti. Haasa'u tursiisa kana janaarra jirti dhaga'ama sagaleessi dhaga'amuu danda'a jechuun namaaf gaafa gaarummaa yaaddee gaafa waan gaarii yaaddee jettu gaafa ishiin akkasittiin dargasitti yaaddu hedduu bakka sammuu qoran dhisi jechuudha waan dubbadhuuf waan jeeblee nan wal'aadha jechuudha dhugaa rabbii.